hawaalaan akka malee dabalaa jira. Akkasumas immoo baankota lama isinii qabadhee dhufee jira. Baankota kamiin ergannaa yoo jettanii baankota kana lamaan gidduutii kan barbaadan filachuu dandeessu. Akkasumas immoo gabaa hawaalaa wayimmoo bilaak maarkeetiin maal fakkaata? Akkasumas immoo sharafni karaa baankii fiddee dhufte kamii yoo jettanii sharafa baankii Oromiyaa fi sharafa Awaash baankii haala kamiitiin sharafoota maallaqaa biyyoota alaa bitaa jiru kan jedhu kan waliin ilaalluta. Ashamaa harka fuuni akkam jirtu nagaa keessanii nagaa kiyya galata rabbii. Egaa odeeffannoo waa'ee maallaqaa isinii qabadhee dhufee jira jechuudha. Egaa warri mana koof haaraa taatanii laayikii, sheer, koomentii gochuu hin dagatina. Akkasumas immoo warri karaa tiiktookii viidiyoo kana ilaaltanii guutuu viidiyoo kana kan argachuu dandeessanii yuutuub irra ta'ee fi kiyyaa yuutuub jedhaa seenaa argachuu dandeessu. Akkasumas immoo baawoo jira linkiin tiyyaa baawoo jalaatii cuqaastanii seentanii guutuu viidiyoo kanaa ilaaluu dandeessu. Laayikii sheer gochuulee hin dagatina. Egaa sharafoonni maallaqaa biyyoota alaa akka malee dabalaa jiru. Diraama Dubaay, Kuwait, Kwaatar, Saawudii, Joordaan, Bahareen, Turkii, akkasumas immoo Ijipt, Korolaan, Siwiidin, akkasumas immoo karaa Awaashii doolara Ameerikaa, doolara Kaanaadaa fi doolara Awustiraaliyaa, akkasumas immoo Yuuroo fi birrii Saawud Arabiyaa fi birrii Dubaay isinii qabadhee dhufee jechuudha. Akkasumas immoo karaa baankii Oromiyaa immoo doolara Ameerikaa, Yuuroo, Paawundii, akkasumas immoo birrii Saawud Arabiyaa fi birrii Dubaay fi birrii Kuwait qabadhee isinii dhufe. Egaa sharafoonni maallaqaa guyyaa har'aa karaa lachuu karaa sadanuu haala kamiitiin sharafamaa jira? Haga uummattiin wajjin turuu keessan hin dagatina jechaa sharafa hawaalaatti isin dabarsa jechuudha karaa baankiitti. Sharafni karaa baankii guyyaa har'aa maal fakkaata? Karaa hawaalaatti isin dabarsa ifama. Karaa gabaa gurraachaatti jalqaba isin dabarsee isaan booda immoo kan baankii wal bira qabnee ilaalla jechuudha. Doolaarri Ameerikaa tokko karaa hawaalaa guyyaa har'aa birrii 189 fi saantima 49 sharafamaa jira. Akkasumas immoo doolaarri Ameerikaa ibbi tokko karaa hawaalaa birrii 18,000 fi 900 fi birrii 49 sharafamaa jira jechuudha. Akkasumas immoo yeroon tokko karaa hawaalaa wayimmoo karaa gabaa gurraachaa guyyaa har'aa kan sharafamaa jiru birrii 220 fi saantima 74 yoo ta'u, yeroon ibbi tokko immoo birrii 22 fi 0 saantima 72 sharafamaa jira jechuudha. Gara birrii 3 frankiitti isin geessa. Birriin 3 firankii tokko guyyaa har'aa karaa hawaalaa kan sharafamaa jiru birrii 237 fi saantima 38 yoo ta'u, akkasumas immoo birriin 3 firankiin ibbi tokko immoo birrii 23 fi 700 fi birrii 38 sharafamaa jira jechuudha. Gara doolaara Kanaadaa isin geessa. Doolaarri Kanaadaa tokko guyyaa har'aa kan sharafamaa jiru birrii 138 fi saantima 48 yoo ta'u, akkasumas immoo doolaarri Kanaadaa ibbi tokko immoo birrii 13 fi 600 fi birrii 48 sharafamaa jira karaa hawaalaa jechuudha. Akkasumas immoo gara doolaara Awustiraaliyaatti isin dabarsa. Doolaarri Awustiraaliyaa tokko karaa gabaa gurraachaa guyyaa har'aa birrii 127 fi 00 saantima yoo ta'u, doolaarri Awustiraaliyaa ibbi tokko immoo birrii 12,000 fi birrii 700 sharafamaa jira isin jaa. Gara birrii Chaayinaa isin geessa. Birriin Chaayinaa tokko guyyaa har'aa kan sharafamaa jiru birrii 27 fi saantima 15 yoo ta'u, akkasumas immoo birriin Chaayinaa ibbi tokko immoo birrii 2,000 fi 700 fi 0 saantima 5 sharafamaa jira. Gara paawundislee isin geessa. Paawundisleen tokko guyyaa har'aa kan sharafamaa jiru karaa hawaalaa birrii 255 fi 0 saantima 7 yoo ta'u, paawundisleen ibbi tokko immoo birrii 25 fi 0 birrii 25 fi birrii 500 fi 0 saantima 7 sharafamaa jira. Akkasumas immoo gara birrii dinahara Kuwait isin geessa. Dinaharri Kuwait tokko karaa hawaalaa kan sharafamaa jiru birrii 600 fi 17 fi saantima 11 yoo ta'u, dinaharri Kuwait ibbi tokko immoo birrii 61 fi 700 fi birrii 11 sharafamaa jira jechuudha. Gara dirhama Dubaayitti isin fida. Dirhamni Dubaay tokko guyyaa har'aa karaa hawaalaa wayimmoo karaa gabaa gurraachaa kan sharafamaa jiru birrii 51 fi saantima 57 yoo ta'u, akkasumas immoo dirhamni Dubaay ibbi tokko immoo birrii 5,000 fi 100 fi birrii 57 sharafamaa jira jechuudha. Gara birrii Saawud Arabiyaa isin geessa. Birriin Saawud Arabiyaa tokko karaa gabaa gurraachaa wayimmoo karaa hawaalaa guyyaa har'aa kan sharafamaa jiru birrii 50 fi saantima 57 yoo ta'u, akkasumas immoo birriin Saawud Arabiyaa ibbi tokko immoo birrii 5,000 fi 100 fi birrii 53 sharafamaa jira jechuudha. Gara birrii Kwaatar isin geessa.
Birriin kwaatar tokko guyyaa irraa kan sharafamaa jiru karaa hawaalaa birrii 50 fi 0 saantima 60 yoo ta'u, akkasumas immoo birriin kuweet dhibbi tokko immoo birriin kwaatar dhibbi tokko immoo birrii 5,000 fi 0 birrii 0 saantima 60 saantima 60 sharafamaa jira. Ifa manaa godhaa jiru. 0 saantima 60 sharafamaa jira jechuudha. Gara birrii ooman isiniin geessa. Birriin ooman tokko guyyaa irraa kan sharafamaa jiru birrii 400 fi birrii 400 fi birrii 492 fi saantima 67 yoo ta'u, irra isiniin deebi'a. Birriin ooman dhibbi tokko birrii 400 fi 92 fi 0 saantima 67 yoo ta'u, akkasumas immoo birriin ooman dhibbi tokko immoo kan sharafamaa jiru karaa hawaalaa wayimoo karaa gabaa gurraacha birrii 49 birrii 49 fi 200 fi birrii 67 sharafamaa jira. Irra isiniin deebi'a birrii ooman. Birriin ooman tokko guyyaa irraa karaa hawaalaa kan sharafamaa jiru birrii 400 fi 92 fi saantima 67 yoo ta'u, birriin ooman dhibbi tokko immoo birrii 49 fi 200 fi birrii 67 sharafamaa jira. Gara birrii Joordaanitti isiniin dabarsa. Birriin Joordaan tokko karaa hawaalaa guyyaa irraa kan sharafamaa jiru birrii 200 fi 67 fi saantima 24 yoo ta'u, dinaarri Joordaan dhibbi tokko birrii 26,000 fi 700 fi birrii 24 sharafamaa jira. Gara birrii Bahariin isiniin geessa. Birriin Bahariin tokko karaa hawaalaa wayimoo karaa gabaa gurraacha birrii 500 fi birrii 2 fi 0 saantima 60 yoo ta'u, akkasumas immoo birriin Bahariin dhibbi tokko immoo birrii 50,000 fi 200 fi birrii 62 sharafamaa jira. Gara birrii Turkii isiniin geessa. Birriin Turkii tokko guyyaa irraa karaa hawaalaa kan sharafamaa jiru birrii 4 fi 0 saantima 39 yoo ta'u, birriin Turkii dhibbi tokko immoo birrii 4 fi 39 sharafamaa jira jechuudha. Gara paawundii Ijipti isiniin geessa. Birrii Gibsi jechuu kiyya. Paawundiin Ijipti tokko guyyaa irraa kan sharafamaa jiru birrii 4 fi 0 saantima 1 yoo ta'u, paawundiin Ijipti dhibbi tokko immoo birrii 4 fi 0 saantima 1 sharafamaa jira jechuudha. Gara Koroolaa Siwiidiin isiniin geessa. Koroolaan Siwiidiin tokko guyyaa irraa kan sharafamaa jiru karaa hawaalaa wayimoo karaa gabaa gurraacha birrii 20 fi saantima 66 yoo ta'u, Koroolaan Siwiidiin dhibbi tokko immoo birrii 2,000 fi 0 saantima 66 sharafamaa jira. Haga ammaa kan isinii himaa ture karaa hawaalaa wayimoo karaa gabaa gurraacha isa jedhamu jechuudha. Amma immoo kan isin dabarsu gara baankii Oromiyaati. Baankiin Oromiyaa tokko guyyaa irraa doolaara Ameerikaa tokko birrii 152 fi 0 saantima 7 bita. Akkasumas immoo yeroo tokko baankiin Oromiyaa guyyaa irraa birrii 177 fi saantima 59 bita. Paawundislee tokko guyyaa irraa baankiin Oromiyaa birrii 200 fi birrii 4 fi saantima 66 bita. Akkasumas immoo birrii Saawud Arabiyaa tokko guyyaa har'aa kan ittiin bitu birrii 40 fi 0 saantima 75ni. Akkasumas immoo birrii Swiss firankii tokko guyyaa har'aa kan ittiin bitaa jiru birrii 91 fi saantima 2 bitaa jira. Akkasumas immoo dirhama Dubaay tokko birrii 40 fi 0 saantima 60 bita. Birrii Kuweet tokko immoo birrii 500 fi 0 saantima 3 bita jechuudha. Karaa baankii Oromiyaati gara baankii Awaashitti isiniin dabarsa. Baankiin Awaashii tokko doolaara Ameerikaa tokko guyyaa irraa kan ittiin bitu birrii 100 fi 51 fi saantima 87 bita. Akkasumas immoo paawundislee tokko birrii 205 fi saantima 75 bita. Akkasumas immoo birrii Saawud Arabiyaa tokko guyyaa irraa baankiin Awaash birrii 43 fi 0 saantima 2 bita. Birrii Swiss firankii tokko guyyaa irraa baankiin Awaash birrii 82 fi saantima 52 bita. Akkasumas immoo birrii Dubaay tokko birrii 43 fi saantima 96 bita. Doolaara Kaanadaa tokko birrii 180 birrii 8 bitaa isiniin jaa. Kana fakkaata odeeffannoon har'a jiru karaa baankii biyyoolessaa immoo guyyaa borii isiniif fide jechuudha. Kuni baankii Oromiyaa fi